Jaalalloon yoomaidin guyyaa qiyaamaa san ba'duhum jechuun gariin jaalalloodha libaadin gariidhaaf aduwwun jechuun diina illa almuttaqiin jaalalloo rabbi sodaattu malee warra sodaa rabbii irratti walii jaalalloo ta'e malee warri kufrii irratti har'a addunyaa irra walii jaalalloo ta'e hundi walii garagaluu ta'a. Yaa ibaadii yaa gabrootan kiyya je'amma rabbiin gaa. Yuqaalu lihaa'ulaa'i almuttaqiina warra rabbi sodaate saniin ni je'amala warra addunyaa irratti sodaa rabbii keessatti walii jaalalloo ta'e san yaa ibaadii yaa gabrootan kiyya laa khoofun alaykum sodaan isin irratti hin jirtu al-yawma har'aan tana yaa. Azaaba seenaan sodaattan walaa antum tahzanuunaan hin yaaddoytan ammaas jannata dhabnaadhaafi. Alladhiina aamanuu yaa warra amantan bi'aayaatinaa jechuun ayata keenyatti yaa warra amantan wakaanuu muslimiin jechuun yaa warra ajaja keenya jala gutamtanii turtan sodaan hin jirtu jechuudha. Alladhiinaan yaa ibaadii sanirraa badala atfal bayaani yookiin sifasaati jechuudha. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu kuma waan je'eeti ilaalamma. Saniifuu alladhiina aamanuu yaa warra nutti amantan bi'aayaatinaa jechuun ayatoota keenyatti yaa warra amantan wakaanuu muslimiin jechuun yaa warra muslimtoota taatan sodaan hin jirtu ni sin yaaddoytaniiti umaa jiraadhaa jaan rabbiini. Udkhulul jannata jechuun jannata seenaa jaan rabbiin antum isiniifi wazwaajukum warri keeysaniisiya wazwaajukumiin warra isaanii ka isaanii wajji islaama baana yooka yoo wazwaajukum jechuun warri isin fakkaatuuf jechuma warri hujii ka keeysanii sana hojjete hundi bakka jannatuma seenaadha tukbaruun haqananiifamtan haala taatanii jannata keeysatti jechuudha. Tukbaruunaan tukramuuna ka kabajamtan tuhbaruuna jechuun tuna'amuuna ka qananiifamtan tuhbaruuna jechuun tufrahuuna ka gammachiifamtan jechuudha. Eeyyuu hundaanuu fassaruu dandeenya amma. Silaayis kabajamnaan bakka kabajaa booda gammachuu dhufa. Tuhbaruuna jechuun ka gammachiifamtan haala taataniin jannata keessatti yuxaafu alayhim jechuun isaanii naannawama bisihaafin jechuun qorii eeyyuwaa bisihaafin jechuun waan itti nyaatan minzaabin jechuun ta warqii irraa taateen waakwaabin jechuun akkasuma kubbaayyaadhaan jechuudha. Kubbaayyaa jechuun waan itti waa dhugani hafannoon qabne akkanumatti qabatan yookiin quluu jechuu dandeenyaa jedhan ibriiqi jechuudha. Waakwaabin jechuun kubbaayyaadhaan isaanirra naannawama. Sihaafiniin tun ammoo waan nyaatatti nyaatan kanam sadii ol dandeessuu jedhan hanqa nama 10 keessaa nyaatan jechuun magaa qorii bal'oodha. Waan nyaannitti nama dhiyeeffamu beekamtuudha tun. Wafiyaa jannata keessatti isa tahaadhamaa ta'isee ilaanfusu jechuun wanni lubbuun isaanii feete wataladdul a'yun jechuun wanni ijjitti gammaddu jechuudha. Waantum fiyaa khaaliduun isin jannata keessatti hafoodha tanumaa bareeche daranuu watilkal jannatu jechuun jannata san allatii uuristumoo tan isii kennamtan san bimaa kuntum ta'maluu waan hojjettaniif ta kennamtan san lakum isinii tahaadha fiyaa isii keessatti faakiyatun jechuun ashiitaan kasiiratun baay'een isinii taatuudha. Kuduraa fi muduraaleen adda addaa isinii taatuudha. Minhaa ta'kuluun isiirraa isin nyaattan jechuudha. Taan ijaan laaltanii itti qananiitanii aboo bal'ina kanaa isinii jiraa jee jechuu waaqa rabbiin. Rabbi warra jannata seenu rabbi nu haa godhu. Fatanaa addunyaa jalaas rabbi nu haa baasu. Fatanaa ammatti jirtanis rabbi isin haa laaffisu. Fitinaa addunyaa jalaas rabbi nu haa baasu. Fatanaa akhiraa sanis rabbi nu haa dabarsu. Fatanaa kanarra dhaabbannee ta'a akhiraa san yaadachuu qabna rabbi isin haa laaffisu. Hunda keessanuu muraada keessan rabbi isin haa guutu. Jannata bareedaa san rabbi walumaan akkanuma rabbi nu haa naqu. Jannata keessatti warra wal arkee gammadu rabbi nu haa godhu. Asirrattis warra wal jaalatu rabbi nu haa godhu. Akhirattis warra wajjin jiraatu rabbi nu haa godhu. Kan fuudhinis rabbi isin haa fuusisu. Kan heeruminis rabbi nu haa heerumsiisu. Hunda keessanuu waan isin feetan rabbi isin haa guutu. Akkuma isin quraana rabbii dhageeffatanitti rabbiin du'aa'ii teenya tanas rabbi nu haa dhagayu. Quraanuma kanaa ikhlaasaaf warra baratu rabbi nu haa godhu. Warra eegaa asii gabbahee nama barsiisu rabbi isin haa godhu. Warra quraanaan da'waa godhu rabbi isin haa godhu. Imaama ta'ee warra ummataan gara amantii islaaminaa ummata yaamu rabbi isin haa godhu. Walumaanuu rabbi nu haa milkeessu. Hundi keenyaa milkitti haa jabnaa rabbi nu haa milkeessu. Rabbi nu haa gammachiisu. Obboleeyyan keenya kan nu duraa hidhames rabbi nu haa baasu. Hunda keenyaa rabbi nu haa baasu. Mataa keenyaan nu hidhame aboo rabbi nu haa baasu. Harkaan nu qabame rabbi nu haa baasu. Miila keenyaan nu qabame rabbi nu haa baasu. Rabbiin khaaliqiin dandayaatii olaantummaa rabbi nu haa kennu. Amantii teenya rabbi nu haa bal'isu. Amantii teenya rabbi nu haa bal'isu. Ummata amantii teenya hordofu hunda rabbiin khaaliqiin dandayaatii rakkoo jala rabbi haa baasu. Ka fayyaa dhabeef ka dhukkubsates rabbi haa fayyisu. Ka dhukkubsates rabbi haa fayyisu. Dhukkuba qalbiitii fi qaamaa hunda Rabbi nu haa fayyisu. Wasalaamun ala mursaliin, walhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.